ati maal argitee kana gootee jedhe. Abrahaamis deebisee tarii iddoo kana Waaqayyoon sodaachuun hin jiru yoo ta'e haadha manaa koof jedhanii ana in ajjeesu ta'a jedheen yaade. Karaa tokko immoo isheen dhuguma obboleettii kooti, haati koo ishee hin deenye malee intala abbaa kootiiti. Booddee immoo haadha manaa koo taate. Waaqayyos mana abbaa kootiitti yommuu na deebises isheen iddoo dhaqnu hundumaatti inni obboleessa kooti jechuudhaan waan gaarii anaaf akka gootu itti himadheen ture jedheen. Abimelek ergasii hojjetoota dhiiraa fi dubartii bushaayee saawwanis warra kan isaatii keessaa fuudhee Abrahaamiif kennee Saaraa haadha manaa isaaf in galchee. Ameen. Nama cina keessa jiruuni ati jedha qaba harka isaa harka ishee. Ati galtuu miti dhaaltuudha jedhani. Nagaamu. Ati galtuu miti dhaaltuudha. Galaa fiteef galaan argameera. Ameen. Ati galtuu miti dhaaltuudha jedhani. Ameen. Ani jedha ofitti firumsa ani galtuu miti dhaaltuudha jedha. Arrabaan hin jenne warra katabuu danda'an hin jedhaan jira. Kaan keessa moobaayilii irratti katabaa waan quxuruudha. Dhuguman isinitti hima. Galgala kana seenaa kanaan lafaa ka'a namni naan jedhe gooftaan. Maaliif jennaan kutaa ani dubbadhu keessatti sinii gala. Hallelujah. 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 Lakkoofsa tokko kaa qabadhaa haga dhumaatti. Waaqayyo Abrahaamin akkas jedhe. Abrahaam ba'i sanyii kee keessaa, qomoo kee keessaa, lammii kee keessaa, sanyii keetii keessaa ba'i gara biyya ani si argisiisuu deemu. Ani immoo biyya sana keessatti nama guddaadhaaf nama ajaa'ibsiifatamaan si godha. Ani immoo biyya sana irratti nama maqaan isaa beekamu si godha. Si maal godha? Si eebbisa. Hallelujah. Maalan godha? Si ulfeessa. Eebbifamuu barbaadda yoo ta'e maal ta'e? Ba'i jedhii. Ba'i biyya abbaa kee qomoo kee keessaa. Si eebbisuun barbaada. Sanyii kee irraa adda ba'i. Si eebbisuun barbaada. Sanyii keetti adda of baas. Si eebbisuun barbaada. Biyya kan keetee biyya dhaala keessin argisiisa. Ati garuu maal ta'e? Baay'inaan nama sin jiru hin. Baay'ina keessa na jedhaa. Baay'ina keessa na jedhaa. Laga ati ho'i battee teessee sanatti bubbeen fuudhee ulfina keessa si buusu si taaka walama. Hallelujah. Hallelujah. Isa booddee Abrahaam jetteera. Atauka. Hallelujah. Imbe maalan si godha? Ba'uutaan eegan jiru maal? Si eebbisa. Ameen jedha. Ba'uutaan si eegan jiru maal? Eebbifamuudha. Abrahaamin ba'i jedhe qomoo kee keessa garuu danqaan danqu si duukaa kaa kan jedhu nageenya Abrahaam. Ameen hin jettu jedhan. Ameen hin jettu dabaltee kan. Kan si rakkisu si duukaa kaa kan jedhu nageenya Abrahaam. Ani alfaa, ani omeegaa, ani isa jalqabaan, ani isa dhumaan. Kan jedhu nageera. Isa jaddee kootaa kuuba achuura hassu. Ameen jedhi. Hallelujah. Fakkeenyaaf. Raisaaf kot. Hallelujah. Amma gurbaan kun asitti alfaa yoo ta'e kanas. Arifadhu. Chilootaa godhachuudha gamana natti. Yeroo nama golaa fiicwaa fi sana dhaqe. Amma gurbaan kun asitti alfaa jechuun qabumsa jechuun. Ameen jedhaa. Alfaadha omeegaadha. Ani alfaadha omeegaadha. Isa jalqabaati isa maaliiti? Isa dhumaati jedhee namni ilaamee jedhe. Jechuun abbaatu hojjeta ta'e jechuu isaati. Ameen jedhi.
Kufuunis ka'uunis asitti dhumuu qaba gidduu kanatti. Haleluuyaa. Ameen jedhati. Inni ulfaatta siin jechuudhaaf si ulfeessee waan gargar. Si eebbisa jechuuf eebbifamtee tan gargar. Si eebbisa jechuun kiraateeriyaa qabu, adeemsa qabu. Ameen jedhi. Ameen jedhi. Ameen jedhi. Abrahaam eebbai si eebbisa jedhe malee si eebbiseera jedhe. Jedheera. Kanaaf gidduu kanatti ala manaan si wara santi. Hallelujah. Hallelujah. Isa booddee Abrahaam jetteere. Kaiga hinkai. Loot itti firoomee duukaa ka'e. Galgala ganamee jedhe. Gaaddiin duudhee bakkeedhaan qubsi duukaa tattamaan fiiguu hin qubeedhe Waaqayyo. Amen. Daakiyaa tosso. Juunu hubba hasso. Hai natti argama galgala kana namni tokko hin naxxaqamu. Amen jedha ayyaati. Namni tokko lafaa ka'a. Ta'anii di lafaa utaalee anatu kaa'i. Warra rifate farifadhu kakoo. Ta'a juu saa. Hallelujah. Isa booddee Abrahaam manaa gaafa ba'u. Namni nama jedha kee jiru masas kun. Danqaa danquuf jedhe. Danqaa danquuf jedhe. Jecha danqamuun jedhe. Dubbii fixaayi. Ameen. Oduu simbiranii ga Yesuusiin danqamee si dabarsa. Hoy. Inna keenya ilaamee jedhee galgala galaane Waaqayyo isa si danqetti du'aaf murtii shakkii hin qabnetu kenname. Asteer boqonnaa torba lakkoofsa 10. Ameen. Taatoo qaba. Hallelujah. Isa booddee Abrahaam ka'e Looxis karaatti danqe. Akkuma ta'e yoo ta'u isa sirraa hadda baase. Ameen jetta kana. Karaa gaafa ga'anii isa jedhan sanas bira gaafa ga'anii Geeraar jedhamtus gaafa ga'anii inni dhaga'aniif inni jiraatan ol hin madaalle. Ameen jetta. Ameen jedhi. Ameen jedhi. Amma lafti bari'utti sobuun dhufe. Ameen jedha. Amma abbaan maasii dhufutti sobuun dhufe. Ameen jedhi. Sobumti baay'isee waan bira nama dabarsu jira bara. Sobi dhugaatti firoome waan bira nama dabarsu jira bara. Ameen jettan. Hallelujah. Isa booddee Abrahaam akka ilaamee yaa giiftii kooye. Biyya amma adeemnu Waaqayyo isiniin kenneedhe kana. Waaqayyoon sodaachuun hin jiru jedhe. Kanaaf jedhe kottu akkas goona akka ani jiraadhu fi yama jireenyaa naa kenni. Hin jiru namni hin jiru. Ameen jedhaa akka nama tokkoof galgala kana iyyama jireenyaa kennama jedha Waaqayyo. Isti keessammaa osoo. Namni na dhaga'e iyyama jireenyaatu naaf laatamaa jiru. Isa booddee Saarayin attam godhee sii kennu enna ilaamee enna waan mabaduumin an obboleettii isaatii jedhii. Ana manaati waan obboleettii. Ameen jettu. Galgala kana mee jedhina jedhaaf waan galgala kana akkastu taa'e Waaqayyo. Madda burqaa keetii irratti warra jirma jirsan akka isaan ofiin qeexanii kaasan godhee ulfinaan lafaasi kaase. Dabali sagalee keellatu lafaa kaa'e. Anatti kaa lafa'e. Marcuma gadhiise qaba maaloo maastishii qaba marcuma gadhiise anatu lafaa kaa'e. Taata eebbifama you are blessed. Rebashiyaa. Isa booddee gaafa akkas jedhanii Abrahaamitti nama ergan hojjetoota ergan. Isheen kun maali? Isheen kun maali? Obboleettii kooti jedhanii. Isheen kun maali?
Garuu obboleettiidha. Keessa qaba. Isa booddee haa ta'u kaa'edhanii mootiin barbaadeedhaan mootiin sun immoo dhalan qabu. Abimelek. Abrahaam dhala qaba. Maseena fudhama. Haleluuyaa. Galgala kana nama tokko ilaalcha isaa geeddaree ulfinaan lafaa kaasa gooftaa. Ilaalchi nama tokko ilaalcha leencaa ta'a har'a. Leenca jechuun mee? Ilaalcha isaa guddaadha malee bifti isaa guddaa miti. Amiin jettaan. Ilaalcha isaatu baay'ee haayi. Amiin jettaan. Abbaa manaa isaa baati sanyii qal'aa maallaa jettee birraa jiraattu mee jettaan. Si sodaataa jiraatu baankii dhukee dhaabannee si kee jira. Ameen. Jettu malee si. Ameen. Sanjiluu ja'atu. Ameen. Namni tokko ulaagaa malee ulfaatee ba'a. Isa booddee raawwatee abboobbeen waan inni namaree fatini isa baratanii gaggummaa kootiitti na deebiftee haadha manaa teettee naannattee mootii na warra siiftee si eebbisettee fudhachuu na eebbifamuun kennuu gootee kan koosaarii geeddartee. Ilbeefteekkeedha. Haleluuyaa. Isa booddee mootiin iddoo irraatti fu'a godhee hojjetu. Mana keessa biibsifatee fu'a godhee eer fireeshii kana gaditti dhiisee manyeetaa riba hujillik godhee tookaa suko filaashembaa turku. Haleluuyaa. Meeyya haleluuyaa jedha. Haleluuyaa jedha. Galgala kana nama tokko Waaqayyo ulfina inni daakee beekee ciibsa. Yemisraach. Galgala kana namni tokko haroo ulfinaa daaka. Madaalde ta'ellee yeroo ati ulfina eegdetti salphinni yoo si quunnamellee galgala kana ulaagaan isaa beekamu ulaagaa maqaa Yesuusiin lafaa kaatee Waaqayyo. Yeroo ati gammaduu dandeessutti sagaleen si gaddisiisu yoo dhufellee hin danda'ama. Yeroo ati jettetti hin danda'amu bafisum kan jedhu barreeffamni yoo dhufellee galgala kana hin sodaatin hin danda'ama kan jedhu sabbar seenaa oduu simbirtuu.